kan ka'e iddoo biyya Libaanoon keessa ta'e iddoo Jabal jedhamutti. Iddoo Jabal san keessa namni jiraatan lammiin Itoophiyaa jiraachuun keessan hin oolu. Jabaliin kun karaa magaalaa Beirut irraayyuu xiqqoo ni fagaata. Yaa ta'u malee akka biyyattii kanatti kan Libaanoon keessatti ibiddi ka'e jechuun biyya Itoophiyaa illee osoo ta'e akkasuma Itoophiyaa keessa ka'e jechuun Itoophiyaan hunduma jedhanii yaadu. Ibidda kana immoo kan kaasee warroota Sooriyaa kana. Sooriyaan silaa akka jiraniin as keessa jiraatanii Sooriyaatu kaasee ibidda kana Sooriyaa kaasee warra Sooriyaa immoo gaafii malee qabanii kinoo ajjeessaa jiranii. Yaa lammiiwwan koo bakka deemtan maratti of eegaa adaraa keessan isin haa ta'u. Viidiyoo kana ammoo tuyyuu hundi keessaniif iyyuu sheer gochuu hin dagatina. Warri yuutuubii chaanaalii qabdanillee chaanaalii keessan jalatti sheer gochuu hin dagatina. Namni lammiif yaadu jechuudha. Maalifan akkana jedhee girgirri baay'ee ka'aa jira as keessatti jechuudha. Mana qallaaliin hin gubanne, makiinaan qallaaliin hin gubanne, namni lubbuun isaanii darbe lakkoofsan hin beekamu. Kana waan ta'eef baay'ee sodaa keessa jira jechuudha. Libaanoon keessatti duraanuu rakkoon ishii silaa rakkoo irraa hin baatu yeroo hunda. Ammallee keenya lammiin Itoophiyaa walumaan miidhamaa jira. Osoo ta'ellee isaan ka ofii keessaa harkifatan malee keenya namni ibidda keessaa harkisee baasu hin jiru. Kanaafuu ammoo tuyyuu balaa ibiddaa wanni godhamu hin jiru. Takka ka'ee keessattuu torbee tokko dura qilleensa baay'ee gaarii qaba jechuun xiqqoo ishiin qabbanaa warra as keessa jirtan hin beektanii torbee tokko dura jechuudha. Bultii sadii ammoo tuyyuu deebisee qilleensi kun baay'ee hin bubbisallee baay'ee ho'a. Gara manaatti yoo ol deebite malee gara alaa akkuma ibiddaa kanatti si guba. Sababa ibiddi ka'eef osoo bubbeen baay'een jiruuf ibiddi baay'ee deeme jechuudha. Baay'ee deeme. Kanaafuu ibidda kana kan kaase warra Sooriyaati jechaa jiranii. Warra Sooriyaa kan as keessatti argan gaafii tokko malee maal malee qabanii ajjeesaa jiran jechuudha. Warri jiraattonni biyya Libaanoon keessa isin keessattuu lammiin Itoophiyaa kan ala keessa hojjettan ta'e kan mana madaamii hojjettan ta'e keessattuu warri ala keessa hojjettan birriin jechuudha. Birriin lubbuu namaatiif bakka hin bu'u. Gazzamni yoomuu taanan miliyoona fe'atuttu yoo lakkoofte lubbuu namaatiif bakka hin bu'u. Birriin argadha jettee karaatti yoo kufte isaan amma warri Sooriyaa kun abbaa fe'iyyuu haa ta'u jiraata asii haa ta'u jiraata gara biraatii dhufes haa ta'u yoo argan akka barbaadan godhanii kan isaan qaban irraa saamanii lubbuu isaanii ajjeesanii gara biyyaatti deebi'aa jiran. Irra caaleen isaanii kan qaban ammoo tuyyuu ajjeesaa jiran. Biyyi Libaanoon kana keessa jirti Beirut jechuudha. Keessattuu warri katamaa Beirut magaalattii Beirut san keessa jiraatan sila magaalaa taateef iyyuu rakkoon illee achi keessatti baay'ata. Namoonni illee jiraatan baay'inaan achuma keessatti argamu jechuudha. Akkuma keenya ka Addis Ababaa san. Kanaafuu bakka jirtan hundatti of eeggannoodhaan hojjedhaa. Warri madaamii jala hojjettan illee isbeelee yeroo gattanitti keessattuu amma yeroo girri kana suuqidha yeroo isin erganitti didi inuma didi bakka hin deemu lubbuu kiyyaaf sodaadha dhiitumaan didi ishiin si ajjeestu manatti si ajjeestu malee girri kana keessa gadi baataniitiniin waa tokko hin jedhina. Gara galgalaa ta'e ganama ta'e guyyaa ta'e isin dhiisaatii isin warra nu gara biraatii dhufne dhiisaatii isaanus sodaachaa jiran. Sababa kanaaf Sooriyoon namootiyyuu akka jiraniin eenyutu kana harabaa eenyutu Sooriyaa dhattanii waan addaan hin beeknu jarayyuu ajjeesaa jirti Sooriyaan. Kanaafuu adaraa keessan adaraa jedhee irra deddeebi'ee isinitti himaa. Bakka deemtan maratti of eegaa kun dhaamsa kiyya dhugaa. Lammiif ni quuqama. Namoonni jiraattonni gara biyya Dubaay Kuweet keessa jirtan Itoophiyaa jiraatanii akkasitti wal gaggaafattan Libaanoon keessatti kun jira akkam isin bira ga'eette warri nu gaafattan keessan baay'ee galatooma isin jenna. Garuu nu haga ammaatti kan wanni nu bira ga'e hin jiru. Iddoon ibiddi itti ka'e Jabal iddoo jedhamu. Jabaliin kun egaa Beirut irraayyuu magaalaa Beirut irraayyuu ni fagaata jechuudha. Garuu warri achi keessa jiraatan akka jiranii manni baay'ee gubate makiinonni baay'ee gubate dura badheedhaa ka'e jechuudha. Ibiddi dura badheedhaa ka'ee bakka isaan zayituuna minaaminuu biqiloota garaagaraa dhaabatanii ka'eet sababa bubbeen baay'ee bubbisuun manarra garagare jechuudha. Mana baay'ee gubatee namni baay'eetu du'e lakkoofsan kan hin beekamne baay'ee du'e. As immoo akka biyya keenyatti miti fooqii tokko keessa mana tokko keessa iyyuu namni qallaaleen hin jiraatu jechuudha.
Fooqiin tokkichi sadarkaa meeqa ofirraa qaba? Haga 7-8 ofirraa qaba. Akkasuma immoo jiraattonni fooqii tokko keessa jiraatan baay'eedha waan ta'eef kan osoo isaan rafan hin beekin irra garagalee akkasitti lubbuun nama baay'ee, manni nama baay'ee, qabeenyi nama baay'ee badee barbadaa'ee jira jechuudha. Kanaafuu yaa lammiiwwan koo bakka isin jirtanitti Waaqayyo gooftaan isin faana haa ta'u, kan nagahaan biyya keenya nu baase nagaan inni nu haa galchu. Kanaafuu bakka jirtan hundatti of eegaa. Dhaamsa kana mootiyyuu lammii kee hundaaf sheer gochuu hin dagatinaa. Sheer godhaa. Yoo du'an eebate ani badeen homaan ta'u bu'aan qabu waan ta'eef amma tan gizee jirru kana irratti wal gargaaruun gaariidha. Namni hin dhageenye, namni sirmaa jechuun karaa yuutuubii kana ijoolleen irra caalee yuutuubii kan fayyadamanii ammotuyyuu feesbuukii immoo kanneen kan hin qabne jira. Kunniin sababa san ta'eefiyyuu kanneen qabaniif, kan immoo kanneen qabaniif, kan waatsaappii kanneen qabaniif hunda isaaniitiif iyyuu sheer akka gootan maqaa Waaqayyootiin isin gaafadha jechuudha.